Oromoo walka isa bakoo hadaraa lafa keessi saamaa ilmaan kee dararaa gabrummaa firoorroon hanga yoo milaata gabrummaa firoorroon hanga yoo milaata. Garaan koo hin obsu lammiin kiyya dhumee onneetii yamma dasombi koo waadamee jiraachuu hin dandayu sabni koo gabroome jiraachuu hin dandayu sabni koo gabroome. Gaafa qabsoo qeerroo aangotti baatanii Eeshiyaa fi Awurooppaa imala gootanii qabsoo Oromootiin Noobeelii fuutanii jazaa qeerroof qarree qawween deebistanii jazaa qeerroof qarree qawween deebistanii. Harmee too ajjeesaa durba gudeeddanii abbaa biyyaa baasaa ilma fannistanii dararaa firoorroon saba koo dhaantanii jiraachuu Oromoo maaliif hinaaftanii jiraachuu Oromoo maaliif hinaaftanii. Oromoof Oromoo addan facaasinaa hayyuu hidha guuraa qeerroon ajjeesinaa sirna minilikii amma deebistanii galma yoomuun gahu hujiin keessan kuni galma yoomuun gahu hujiin keessan kuni. Oromoon hin cabu qawween hin dhaaninaa ilmaan lafaa dhufaa lubbuun balleessinaa ilmaan lafaa dhufaa lubbuun balleessinaa. Keenyatu nu nyaate alagaa ergamee ilmaan haadhaa tokko jiraan awwaalamee galaana hin ceeneef markaba yaabinaa shiraaf daba keessan lammii weerarinaa shiraaf daba keessan lammii weerarinaa. Yoomuu hin dagannuu waan hujii keessanii saba koo Oromoo qe'ee weerartanii mana irra diigaa ibiddaan gubdanii aayyoo garaa ulfaa rasaasan iddanii aayyoo garaa ulfaa rasaasan iddanii. Mootummaa dulloomaa barri isaa dhume rabbiin si haa fuudhu sabni nurraa dhume ergaati dhufte gadaan jijjiiramee bara aangoo keetii hayyuu meeqadhume bara aangoo keetii hayyuu meeqadhume. Haadha abbaa ilma garaasaa gubdanii kochee lafaa dhufaa rasaasan urtanii namaa gadi gootee miila irraa cirtee rabbiin si haa fuudhu bakakkaa si buuse rabbiin si haa fuudhu bakakkaa si buuse. Harmee haadha dhiiraa hin boohinii obsii ilmaan naftanyatu nyaate ilmaan tantee warqii naftanyatu nyaate ilmaan tantee warqii. Summii sitti tahaa dhiigni lammii jigee rabbiin si haa fuudhu ilma abbaa dhibe rabbiin si haa fuudhu ilma abbaa dhibe. Mootii nama nyaataa jira namaa jiksee maraatu moo fayya waa'een kee nu dhibe saba summii tahee nutti tahee yaaddoo duubni isaa qullaa rabbiin si dhadhahe duubni isaa qullaa rabbiin si dhadhahe. Badhaadhinaa maqaan keessan biyya bulchuu hin dandeessan warra kamiin badhaasuu fi warra kamiin facaasuu fi warra kamii warri haqaa warra kamii warri raqaa jedhaa kun jechuudha. Aliyyituuf jedhaati yaani hordoftoonni kiyyaa harama kanaan jechuudha wantan beekurraa wantan jechuudha waan dandeettii koo irraa ta'erra isiniin affeeraa isiniin jedha asumaan yuutuubii kiyya sabiskiraayib godhaa dammoo kana malee waan kanarra jijjiirama qabu waan kanarra wayyaa qabuun dammoo anaafis yeroo jalqabaatii liiviin jechuudha yaani karaa yuutuubiitiin jechuudha. Kanaafuu akka laayik sheer gootanii sabiskiraayib gootanii akkana jajjabeessan isin jedha. Sabiskiraayibii fi laayikiin keessan baay'ee waan na jajjabeessuuf kanaafuu asumaan jechuudha. Aliyyituuf jettanii gara biraatiin immoo wantoota biraallee wanta kanarra jijjiiramaa ta'een hin fixa jedhee inshaallah abdiin qaba. Kanaafuu